yesuusiif haa ta'u. Ameen. Akkam jirtu nagaa. Nagaa bittisiin. Waaqayyo nu gargaaree irraa konfiraansii akkasii guddaa kana qopheessitanii nu waamuu keessaniif guddaa sin galateeffannaa. Akkuma beekamu mee warri nan beekne hundumatu nan beeku naafi karaa koo diriireera ubuun qajeeleera jaamaan banameera inna gaana miti sagaleen koo. Waloonni geessanii maayikii kana immoo maayikii kana giddaruun isinitti ulfaate birri meeqa maayikii meeshaan kanaa konfiraansii kan itti isin nama waantan maal jechuudhas maal namni waldaanii jijjiirama yeroo ammaa teekinooloojiin baay'ate keessa kanaan maayikii kana giddaruun tajaajilaa waamni immoo konfiraansii immoo nama jaabdu akkanaan nama karaa gadi jiraate. Jilbeenfadhee yeroo dheeraa argame waamanii kaasee waa'ee waldaa kanaa yaaduu mata duree guguddaan gara koo dhufa. Waaqayyo na gargaaree mata duree naaf kenna. Mata duree tokkummaa jedhu irrattan qophaa'ee dhufe. Gaafa nas ga'u. Mata dureen jijjiirama. Mata duree jijjiiramu gara koo dhufa. Innis maaliidha yoottani? Isin maal hin galtanii akkamitti darbinna be? Jirtu miti isin? Ameen jedhaame? Baay'ee darbuu hin dandeenye mata dureema kanan qabadhee jira. Egaa seenaa biraan qabu hojii mawaaqayyoon hojjedhaadha. Manaa tokkoon qaba, ijoollee afurii qaba. Waldaan egaa maatiin keenya baay'eedhaan itti yaaduu isin barbaachisa. Ani waa tokko sitti mata duree qabattee dhufte Saba akka kanaan agarre saba lamxee dhagaa hiikaran na hin jedhe maanna ilaalu na ni ilaalin abboo kadhan hiikaran yesus gooftaadha yesus harka kiyan nama tokko yeroo ko duukaa deemuu hin barbaadu yeroo ko kan nama michanan kan def maannati maatii qabdaa maare lapheen kee dhagaadha maannaatti jireenya. Waldaa kee teessee waa'ee shunkurtii barbaree yaaddamoo maalii si jiraachisaa waaqayyo lapheen kee akka jijjiiramu hin barbaadda nan cabsanna lapheen kee dhagaasa ta'e kana hin cabsa maqaa yesuus lapheen kun acaba laphee keessa dhagaa ta'e kana nan cabsa maqaa yesuus lapheen kun acaba. Gooftaa laphee kun cabsin laphee diina tokko cabsin ale laphee kun fayyisi gooftaa. Haalleluuyaa. Akka amansiinoo baramuu miti caammaa keessanitti maqaa kee nama baatti amma caammaa quturii keessanitti waamuu hin danda'a garuu banamoo mitis banamoo miti laphee keessanii hin arganne mayyuu hin jirtan tasuma hin jirtan banamaa hin jirtan hin qabanne hin jedhe. Kottu miyaati kottu suma eensi hin jedhe maayidhaa kottu gati dhokkota. Maannati maal hojjetta faabirikaana jireenyi kee rukutamaan ofumaa dhufte malee gara mana waaqayyo humna toora kee hin jirtu lulama
Nakas tuat egetu. Malah dek. Hari malam jadi malah bani lapai ke. Akan si kerap berbarat tak? Iya berbarat. Amin jadi ni? Amin. Alhamdulillah. Di mana ini udah? Ta ta jin ta. Lapai ke agam ayu. Akan si kerap berbarat berserit. Balik, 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 harta ke otak. Kasar ke ke, kya se namanya? Kya se ni injir? Injir tu si injir, kya se ni? Kya se ni, latte ke bana injir tu amayu? Kya se ni injir? Sen, sen amayu, sen! Yesusi, ceri saya juga. Akan itu berapa nak kiasa? Akan itu di hari kerana mereka kiasa. Mungkin mana kampar se? Hari kawan mereka tahu mesti di hari kawan kawan mereka kawan itu abina jadi. Barang dan ini angkara mungkin demati. Akan tahu mesti pada kiasa. Akan kau dia tu umat. Jasa umat.